Iimaanni yogga laafe maaltu namarraa calaqqisa? Namni yeroo garii iimaana Rabbumaa beeka, kheyriis Rabbumaa beeka, waan nama keessa kaayes Rabbumaa beeka, mu'minticha isaa keessa waan kaayes Rabbumaa beeka. Yeroo hedduu akkana jenna duuba. Iimaana namni qabu kana yoggaa inni laafe, alaaman laafinsa isaa maaltu namticha san irraa calaqqisa? Wanni iimaana kana laaffise hoo maali? Dawaan yoo'aa'u wal'aansi iimaana laafee maali waan jiru waan dheeraadha duuba. Dawaa dhukkuba heesabanii dhukkuba dubbatanii dawaa osoo hin heesabne dhiibsuunis nama rakkisa. Yeroo hunda Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa iimaana nuu kennee, qalbii namaa keessa iimaana kaayee, iimaana kana ka ida'u ka hir'atu godhe ammaas duuba. Hoggaa namni ibaadaa jabaatee kheyrii jabaate iimaanni namaa ni ida'ama. Yoggaa namni dilii bobba'ee iimaanni namaa ni hir'ata duuba. Iimaanni yaziidu bixaa'a wa yanqusu bilma'siyaa jedhaniini. Dhaba dhumiinsa birallee ni dulloomalleedha duuba. Sahaabaan yeroo garii hogga walitti dhufan, "Koottaa nu'minu saa'a, yeroo takka mee ni amannaa koottaa," jedhanii wajji gad ta'anii zikrii godhanii iimaana haarayoomsan duuba. Rabbiin ummata mu'minaa hogga dubbatu, "Yaa ayyuhalladiina aamanuu aaminuu," jedhan deebi'ee duuba. Ma'anaan kanaa jaddiduu iimaanakum, iimaana keessan haarayoomsaa jechuudha. Nabiin keenya akki jiru sallallahu alaihi wasallam, "Al-iimaanu yakhlaqu fi jawfi ahadikum," iimaanni isin keessa dullooma akka huccuun dulloomtutti, iimaana keessan haarayoomsaa jedhu. Isan iimaanni kun eega takka dhalannee islaamummaa irratti haadha abbaa muslima irraa dhalannee, haadha abbaan keenya maqaa muslimaa nu baasan, maashaa Allah, umrii teenya akkanumaan nagayumaan fixannee duuna jechuun gaariimi. Waan akkanaa kajeelullee nama rakkisa. Hir'innillee nama dhufa. Hir'ina san deebisuu barbaachisa. Ni dhukkubsatallee imaanni kun dhukkuba sanillee wal'aanuu barbaachisa. Rakkoo adda addaatu irra dhufa. Izan hogguu kana yeroo hedduu nama yogga laallee, ilmi namaa hedduun imaanaan na laafee, qalbii tanaan na goggogee, akumattin afaan fi wallaalee namni ju'u lakkoysan qabu duuba. Nuti illee yeroo garii akkasuma jenna duuba. Waan hin tahin beeku, akumatti qalbiin tun na goggoydee, iimaanni kun na laafee, afaan ufii wallaalee waan ju'uutu yeroo hedduu ilma namarraa argama. Qalbiin dubbiin si yaachisaadha ummata keenya. Yaa ummata, qalbiin dubbiin qalbiidhaa hedduu yaachisaadha duuba. Akkuma qaamni namaa dhukkuba adda addaatiin tuqamu, qalbiin namaa dhukkuba adda addaatiin tuqamti duuba. Amraadul quluub jedhan duuba. Waswaasa, shakkii, zanni, munaafiqummaa, boona, uftuuluu, wayyatti uf yaaduu, amraada lakkooysa hin qabneetu qalbii namarra dhufa duuba. Kun hundi laafina iimaanaa ida'a duuba. Mee gabaabsinee keessa deddeemnee laalla yoo Rabbiin fedhe inshaa Allah. Iimaanni kuni eega ni laafaa beeyne, eega ni dhukkubsataas beeyne, eega rakkoo takka takkaatu itti dhufa jechus eega beeyne, Hoggaa iimaanni namaa laafe maaltu namarraa mul'ata? Alaaman sanii maali? Maaltu namarraa calaqqisa? Tokko ka duraa, namni ma'asiyaa keessa seenuu heddummaata duuba. Dilii adda addaa keessa seenuu heddummaata duuba. Dilii takka irraa yoggaa bahe taan seena, taan irraa yoggaa bahe taan eegala, taan irraa yoggaa bahe taan eegala. Alaamaan tun amma alaamaa iimaanni laafuut nama garsisa duuba. Namni gariin. Dilii takka eegale umritti karaan towbannee jira. Ta biroo haarawa irraan ida'a duuba. Gariin taan irraa bahee taan seena duuba. Dilii yoggaa jedhan irra guddaan diliidha namni waajiba Rabbii dhiisuudha. Akbaru musiibaa fardii Rabbii dhiisuudha. Salaata, soomana, zakaa, hajjii. Kana bira dabree amala adda addaa ka diliidha ilmi namaa fokkattuu siidhaa ka'ee seenee hamma diliin tun rakishtee, laalaa qacelloo laalaa, diliin tun rakishtee waa takka miizaana dhabdee namni masgiidaa gad yaa'uu fi ka bakka birootii gad yaa'uus ka qaruuraa kubbaayyaa shaayii harkaa qabuuti ka waan biroo harkaa qabuus ka jaartii isaatiin deemmatuu fi ka nama birootiin deemmatuus hundi wal qixa sitti ta'a duuba. Homaa takka si yaachisu duuba. Amma alaamaan tun alaamaa dhukkubni hizaabarra siranuu isaa agarsiisa duuba. Dhukkubni amma namticha kana qabe maasiyaa kun hizaabarra sirane. Maal eegala amma namtichi? Waan dalageehuu himuu eegala, ta mul'ifateeynuu mul'atteehumi, ta dhokatteehuu himuu eegala. Ma'siyaa himuu eeda akkanan godhe, kaleeysa akkasin godhe, way gartee kalee bakka nan oole, waan an itti oole way beeytaa? Namtichi kun himuu seena duuba. Amma alaamaan tunis fashala duuba. Kullu ummatii mu'aafin illa al-mujaahiriin. Nabiin sallallahu alaihi wasallam ummata kiyya Rabbiin dhiifama numa godhaaf nama waan dalage mul'isu malee jedhe Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Laal qaceelloo katabaa. Qaceelloon laalaa iyyatti qabaa. Ummata kiyya dhiifama Rabbiin isaanii godhuun ni kajeelama. Warra mul'isu malee. Maali warri mul'isu kun? Namtichi tokko halkan dilii dalagee Rabbiin isa sattaree isa dhoysee bulee ganama yaa fulaan abaluu keenya eda bara akkana dalageetiin akkana dalagee je'ee satrii Rabbiin halkan isaan bulche ganama firraa fuudha jee duuba. Nama kana Rabbiin hin araaramuuf jee duuba. Li'annahu akka nama Rabbi dhaaddateeti duuba. Honoo akkanan godhe, tanas edan godhe, waan feete fidii akka nama ju'uuti duuba. Izan ummata hoggaa iimaanni nama laafe ma'siyaa keessa bu'uutu heddummaata. Ta lamaanii qalbii gogoginaa sin dhagayama. Waa takka sin yaachisu. Abbaan fedhe shidamus, abbaan fedhe waadamus, jahannam dubbatamus, musiibaan samii roobdus homaa sin yaachisu duuba. Qalbii goggoginaatu namatti argama duuba. Qalbiin yoggaa goggoyde dhagat deebite akka kaleeysa qara'an. Thumma qasat quluubukum min ba'di dhaalika fahiya kalhijaarati aw ashaddu qaswa. Qalbiin hizaabarra zaahira dhagaa dhawan hin cabne kanatti hin fakkeeysinaa. Qalbii namaatu irra badduudha duuba. Ammoo irra fagoo wahii Rabbirraa qalbii goggoyte jaan duuba. Qalbiin gorsi tokko isii hin rabne. Wanni nama rifachiisu takka hin rifachiifne. Qabrii jidduu deemuu fi dhaga tuulii jidduu deemuunis tokkuma. Janaazaa ba'achuu fi waan biroo ba'achuunis bira tokkuma. Janaazaa dhiquu fi qaamasii dhiqachuunis bira tokkuma. Waa takka shifii takka yoggaa qalbiin dhabdee alaamaan tun alaamaa qalbiin namaa goggoguuti ja'an duuba. Amma gizee tana gaa alaamaan iimaanni nama kanaa laafe jechuu agarsiisa. Iimaanni silaa jiraate ni sosso'a duuba. Abadan roorroo ofitti hin dhiisu duuba. Hamma danda'u akka qaamni dhukkuba firraa ittisutti, qaamni namaa akka dhukkuba firraa ittisutti silaa iimaanni rakkoo fi dhukkuba adda addaa ofirraa ittisa duuba. Hoggaa humna qabu duuba. Deemee deemee shaama gale keenya kun tirika shiboo keessatti ukkaamame kana tirika irraa murame. Tirikni yoo haanni kun yoo tirika deemu kanaan walitti hin hidhin, haanni kun waa takka qiimaa hin qabu duuba. Wanni amma nuti baannee deemnu haaduma kana ta'e duuba. Shifii takka hin qabu, waan isa dhihaate ofirraa dhorkuu hin danda'u, qabattullee humaas hin godhu duuba. Izan wanni kun alaamaa iimaanni laafutii jedhan. Sadaffaan ibaadaa tolchuu dhabuudha. Ibaaduma laafu waan dalaydu shalab goota. Allahu akbar jennaan akka kanatti hogga hidhattee fi hogga assalaamu alaikum jette yoo beeyte malee jidduu tanatti maaltu dalagamee namni beeku hin jiru. Osoo imaamni jiraatuu baate irra hedduu namni salaata hanga salaatuu hin beeku. Namtichi salaatatti hidhee dhaabbatatti attahiyaatu almubaarakaatu assalawaatu axxayyibaat. Ashhadu an laa ilaaha illallah. Edaa salaata dhaabbatatti jira jee gana haarawatti faatiha deebi'a. Aboo takkaa kanan taane isin. Maal taatan ambayyoo? Adamu itqaanil ibaada. Laal maal jettee jedhan dullattiin ayyo guddoo ayyo guddoo. Waan dhaabbatanii qara'an teessee qaraate yoggaa dhaabbatte waan qaraatun si eega jettee jedhan dullattiin attayyaata qaraate teessee beekta. Amma ibaadaa bareechuu dhabuu, adamu itqaanil ibaada. Salaata seennaan qalbiin si facaate, waan irraanfatte yaadachuu seente, waan biroo hidhuu seente, waan qara'u gallaaluu hin dandeessu. Rabbiin laa yaqbalu du'aa'an min qalbin ghaafilillah. Qalbii dagatte irraa Rabbiin kadhaan qeebalu jedhe Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Hoggu 100 nuti yeroo garii du'aa'iin hin qeebalamtu kadhattee faa dhabuu fakkaata. Rabbiin sa numan qeebala je'e numan kadhadhelleedha. Laa sharxii kadhaa tu ir'uudha duuba. Namni tokko yoggaa iyyannaa bakka takkatti iyyata katabatu. Iyyata katabu kana keessatti bakka katabuuf san yoo dogoggore, yooawu akka itti katabamuu qabutti yoo katabuu baate, waajjira kamtu si qeebala? Deem katabii sirreessii siin jedhan duuba. Katabbiin adiraashaa keenya akka jedhan sani beektami adiraashaa keenya hin qabdu adiraashaa keenya nuu katabii jedhan duuba. Nuti zimbiloo akkanumaatti katabbii itti tarrisiifnee hin qeebalamne jenna guyyuu duuba. Rabbiin qalbii dagattuu taate du'aa'ii isiitis numan qeebalu jedhe nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Izan hogga iimaanni laafee tokko hunoo ibaadaa tolchuu dhabuutu nama mudata duuba. Ta biroo kun inumaan tolchine hifannootaa si bu'a duuba. Hifannoota ibaadaa wanni jedhan gaara si fakkaata. Taan waqtirraa baafta. Taan tartiiba siin eeggattu. Ta dhaabbattu hifachaa dhaabbatta. Idhaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadhkuruuna Allaaha illaa qaliilaa. Rabbiin ummata munaafiqaa yoggaa dubbate, yogga ibaadaa Rabbiitiif dhaabbatan hifataa dhaabbatan jedhu. Laalaa hifannoota akka nama haraaraa ganama kana waan qammasiniin namni yoggaa gara salaata fi ibaadaa fuula deebi'e amoommatiinsa namni amoommatu imimmaan ijaasi dhumee Allahu akbar jette duuba. Aliyyi ibn Abi Xaalib yoggaa salaataa fuula deebi'e qaamni isaa kun suukannaawee coraan kun wali butamee fuulli jirjiirama jedhan duuba. Sa maal taate Aliyyi? Salaataf deemnaa maaltu si jirjiire jennaan bar yeroon baylama Rabbiiti fi fuula isaa dhaabbadhuutu gaye ni qeebalaa fi hin qeebaluu isaan beeku tanaan nadhagayame jedhe. Hifannootaan nama bu'ee hifannoota ibaadaa si bu'a. Waa takka waan si dabre si yaachisu. Amma walgahii guddoo tana ta amma namni dilli irraa fudhate kana namni tokko amma ka biroo tokko isa yaachisu amma yoo fedhe ala jiraatuun mala duuba. Waan takka maaltu walii qabame taaziyaa taa'ee jinni isa yaachisu. Soomanni asit dhufa. Soomana kan namni masgiida yaa'ee achii ol deemee qara'us qara'ee zakkarus zakkaree soomanni kun ba'a. Waa takka maaliin dhabee niira lama isa yaachisu. Hajjii gaya. Ummanni Rasuul laffa'ee asirraa deemee hajjii dhaqee gala. Amanni numa kutu. Humaa isa yaachisu. Wala shee nama niira lama dhabe itti hin fakkaatu. Laakiin hujiin guyyaa tokkoo yoo harkaa golom'atte akka inni ta'u san isinumaaf hin dhiisaan dalagaa hedduun beeku duuba. Yoo leeccalloon isaa badde jiddumattuu ummata keenya namni hajjiin itti wajjabde yoo isin keessa jiraate yeroon uf dhaqqabaatu. Yeroon uf dhaqqabaatu. Namni islaamaa kun hedduun isaa hajjii waan jedhan hedduun beekutu. Hajjii yoggaa jedhan nama maallaqa irraa hafee manas godhatee malas godhatee bakkas godhatee akkas godhatee. Maashaa Allah amma sii gahee firra hajjii deemi jedhaniin gandinuu laala. Haadha mafhuum hubantii dogoggoraa jedhaniin duuba. Hubantiin tun hubantii dogoggoraati amantii islaamaa keessatti duuba. Namni tokko ka hajjiin itti wajjabdu isaa mogoonni namaarra hin jirre. Fedhuu mana kiraa keessa gala fedhuu mana qabaata. Waan hajjii san maallaqa ittiin deemee ittiin galu qabaatuu. Hanga inni dhufu warri isaa waan nyaatu qabaatuu. Khalaas wajaba aleyhi alhajju duuba. Yoo osoo hin guutin du'e namni hajjiin isarra geesse. Ka osoon hajjin du'e, falyamut in shaa'a yahuudiyyan ow nasraaniyyaa jedhan. Feetu yahuudaa ta'ee haa du'u, fedhu nasaaraa ta'ee haa du'u, islaamuma akkan jenne. Ani muslimummaan akka afaan sarraan baane afaan qabaa dubbataa miilaan afaanuma qabatee haa taa'u. Idan namni kanaa yoo as keessa jiraate, amanni dhufu akka isin hin dabarre ani hanganuma isin himatu. Ta biroo, namni yoggaa imaanni laafe, wanni ilma namarraa calaqqisu waan gorsa ja'an, waan kheyrii ja'an, waan nama sodaachisu, waan nama gammachiisu tokkolleen itti hin dhagayamu. Amma jannataami hulaa tana dura jira yoo ja'an, kunoo namni amma gabbayee ni seena yoo ja'an, lubbuun teenya hanga isiin gammaddu rabbumaatu beeka duuba. Nama rabbiin rahmata godheef malee duuba. Ibiddaami hunoo karaa bitaa kanaan taa'u jira yoo ja'an, ka fagootti amma gaybitti irraa odeessinu kanaami asuma taa'u jira yoo ja'an, qalbiin nama tokkoo hammam rifatti jechuu rabbumaa beeka duuba. Malaayikaa rabbirraa nama eega jahannam uumame hin seeqinii jira ja'an duuba. Malaayikaa wayii ibidda seenti, wayii waan ma'asiyaa qabdi. Laala, waa takka wanni nama rifachiisu nama rifachiisuu dhabuu, wanni silaa nama dhagayamu nama dhagayamuu dhabuu, wanni nama sodaachisu sodaachisuu dhabuu, wanni nama gammachiisu illee gammachiisu dhabuu. Qalbiin tun ligiddee hizaabarra baradoo dhiyoo tanarraa baasan san gartee baradoo san taate. Baysanii yoo yaasan malee akka itti bayxee yaatu nama dhiba duuba. Dawaa hedduu feesifti duuba. Dawaa gad deemnee ilaalla yoo rabbi fedhe inshallah. Dawaa ligida san baysu, waan qabbanaawe san oowwisu, matoora dhaame san kaasu, yoo rabbi yeroon nu geesse gad deemnee ilaalla duuba. Ta biroo ammas, imaanni kun yoggaa nama keessa carqaawe, laafee, waa takka shaamaa ibiddi irraa dhaame yoggaa ta'e, zikrii rabbi irraa dagachuun nama dhufa duuba. Waa takka waan rabbii humaa quban qabnu. Laalaa, ummata keenya mee jarrabaa duuba. Haa kophaa teenyu, haa nama wajji teenyu, guyyaa tokko tokko rabbiin akka har'aa kanan nu qunname yoo taate malee, guyyaa jum'aadhaa ka masgiida jirru yoo taate malee, bakka takka takka ta rabbiin nama kheyrii nuu fidee jecha tokkoo lama haasawa keenya keessa fide malee, mee bakka itti wal geenyus jarrabaa, bakka nam lamaan teenyus jarrabaa, bakka hujiidhaa yeroo boqonnaa qabnus jarrabaa. Ilmi namaa kun maal dalagame? Hogguma takka namni rabbi yaadatu ni jira? Wanni waan rabbii jedhan waa takka maaltu jira? Nu keessaa namni wayyaan nama salaanni hogga waqtiin gahe waqtii isaa eeggatee salaatutu, maashaa Allah. Takkitii tana qofaan nu harkatti hafe. Rabbi tokkicha kana nu harkatti haa tiisu duuba. Rabbiin wa aqimi salaata li zikrii jee duuba. Salaanni zikriidha, zikrii zikrii oliiti duuba. Waajiba rabbilleedha. Waajibummaa birallee dabree waan keeysan rabbi yaadannu, waan keeysan rabbii keenya faarsinu. Wajucilat qurratu ceynii fi salaa. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam yeroo hin arraahaa godhu yeroon salaataa fuulachi deebi'e jedhan nabiin duuba. Gammachuun tiyya ta qalbiin tun raahaa na gootu yeroon salaata hidhadhee jee duuba. Rakkoon yoggaa isa yaachifte, cinqiin takka isa qabatte, arixnaa bihaa yaa bilaal, mee yaa bilaal azaanii salaata kanaan haraa nu baafachiisee jedhan nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Heewasa adda addaa, shuglii adda addaa, akkuma ilma namaa tokkotti ummata isaatiif yaaduu, amantiif yaaduu, diiniif yaaduu itti dhagayamti yeroo hunda duuba. Yeroo wanni kun itti dhagayame, mee yaa bilaal salaata kanaan raahaa nu gooysi jedhan. Salaata hidhannaan raahaa godhe duuba. Salaata Allahu akbar jennaan nuti fitnaan nu banamte duuba. Jarrabaa, hogga salaattan uf laalaa, kophaa hogga jirtan duuba. Allahu akbar jennaan hulaan fitnaa nu banamte duuba. Assalaamu alaikum, inumaa assalaamu alaikum sii jennaan jecha namni firraa duuba. Hafuura baafatta. Nuti hogga assalaamu alaikum jenne jenna firraa duuba. Laala faallaa. Laala akka faallaa yaatu laa. Wanni ruuhii fayyaa qabduuf dawaa qabu ruuhii dhibamtuuf dawaan ta'u beekama. Wanni ruuhii fayyaa qabuuf dawaadha, ruuhii dhibamteef dawaa ta'uu hin danda'u. Ruuhiin teenya ni golommatte duuba. Ruuhiin teenya ni golommatte, ummata keenya waan biroo guute duuba. Waan biroo guute duuba. Hulaa biroon nu baname duuba. Inna fil qalbi la faraagan, Ibnu Teeymiyaan akkana jedhe rahimahullah, qalbii tana keessa banaa takkaa jira je, zikrii Rabbii malee wanni isii guutu hin jirtu jedhe. Waan feete bashannani, waan feete qaama qananiisi, bakka feete dhaabbadhu, abadan banaan sun yoo zikrii Rabbii ta'e wanni isii guutus hin jiru, wanni raahaa goosisu hin jiru jedhu. Kottaa gama Rabbii haa dheeysinu ummata keenya. Gama masgiidaa haa dheeysinu. Dawaan argame. Dawaan manuma xiqqaa reefu hunoo Markazu Tawfiiq jedhanii nu garsiisan san. Dawaan mana kana jira duuba. Dawaa gad deemnee laallaa duuba. Gama Rabbii haa dheeysinu. Gama Rabbii fuula haa deebinu. Ammas laafinni iimaanaa, waa takka wanni Rabbii takka baddus humaa si yaachisuu dhabuu. Hinaaffaa wanni jedhan. Rabbiif aaruu wanni jedhan. Amantiidhaaf qalbiin si caphuu wanni jedhan, ruuhiin nama keessa duutee waa tokko wanni munkarri tokko si biratti si yaachisuu dhabuu, kheyriin si gammachiisuu dhabuu. Laala, qalbiin ilma namaa, tu'radu alfitanu ala alquluubi jedhe Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Fitinaan tun qalbii namarra dhuftee, fitinaa duniyaadha, fitinaa aangoodha, fitinaa Rabbiin nama mokkoru jiruu tana keessatti. Fitinaa jallinaa, fitinaan adda addaa ruuhii tanarra dhuftee, irra dhuftee, irra dhuftee, ruuhiin asitti bakka lama adda baati nama Rabbi eege malee duuba. Yoggaa aalama duniyaan guutunuu fitinaa beeka. Aalamumti keessa jirru aalama fatanaati duuba. Waan nuun galinii jira. Aalama raahatii miti. Abadan aalamni kun ka raahatii miti duuba. Aalamni kun aalama imtihaanaati duuba. Rabbi najaa nama haa baasu. Guyyuu waan qalbirra fidamuu jira. Qalbiin tuni akkuma iimaana qabduun, akkuma walirra Rabbi beeytuun wal dhabdi duuba. Qalbiin fitinaa san qeebalte qabxii gurraattii kennamaaf jedha Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Qalbii fitinaa san balaaleeyfattee dura dhaabbattee qabxii adii kennamaaf jedha duuba. Amma maaltu dhufa? Lakka namtichi kun badii bobba'uun qabxiin gurraattiin bal'achaa deemti duuba. Lakka namtichi kun kheyrii dalaguun qabxiin adiin bal'achaa deemti duuba. Izan maal ta'e amma? Qalbii isaa tana ta adiitis addeenyi jalarraa ilaa gubbaa ni cufe duuba. Ta gurraattitis gurraachumni ni cufe duuba. Izan maal ta'e amma namtichi kun? Qalbii takka laa ya'rifu ma'ruufan walaa yunkiru munkaraa. Badii takkas baditti hin beeytu qalbiin tun, toltuus toltutti hin beeytu duuba. Khalaas, hamtuu fi toltuun biran wal qixxaate. Weelkaa lafa gaggombisan, weelkaa lafa gaggombisan, weelkaan kun yoonii waan kanarraa bane, yoon akkanatti itti fayyade bishaan itti buusu taya duuba. Laakiin yooniin isaa banaa akkana godhe, amma an akkanatti itti fayyadachuu hin danda'u duuba. Tajaajila kennuu hin danda'u weelkaan kun duuba. Akka silaa uumame irraa, akka dalagame irraa gaggombifame jechuudha. Qalbiin akkana gaggombifamti jedha Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Yaa ummata, yaa ummata keenya, yaa ummata, qaceelloon laalaa waan kana duuba. Hoggu takka mee ejjannoo dhiiraa dhaabbannee uf duuba haa deebinu. Dhiira jechuun nama lubbuusaa qorate duuba. Nama lubbuusatti dhugaa hime duuba. Nama jiruun duniyaa waan isiin taate beeke duuba. Nama waan uumameef beeke. Haasawaa lubbuu wajjiin. Maaliif namni nama gorsa? Ejjannoo fi duniyaa irratti tilmaama itti jiraatu abbaan murteessa. Namuu jiruu tilmaammatee taa'u jira. Xiqqaattee guddattus tilmaama godhee jira. Maaliif aakhiraan tilmaamne hoo? Maaliif hin laalle? Laalaa, uf duuba deebi'aa. Qalbiin mokkoraa akkanaa qabdi. Yoggaa iimaanni kun nama keessan laafe, haala kanaatu qalbii tana mudata duuba. Waa takka gorsi fayyaduu dhabuu. Ta biroo ammas qalbiin yoggaa qancarte, kashlabbooyte, iimaanni namaa yogga darrate, xabi'aa uf tuuluutu namatti uumama jaan duuba. Mul'achuu jaalatuu. Dubbataanis suma ta'uu. Namni bakka portokoolaa hunda nama dura taa'us si ta'u. Namni yogga alaa ol seenan manni kun guutuun lafaa ka'ee dhaabbatuufis si ta'u. Izan wama faayidaa hin qabne takka. Tanaatu qiimaa nama biratti arkata duuba. Laala, nabiin keenya kiju sallallahu alaihi wasallam, namni akka namni kun hundi lafaa isaa ka'ee dhaabbatuuf hogga inni misaalii alaa seene haa jennu. Wanni akkanaa qalbii isaa keessa jirtu ibiddarraa bakka taa'u haa qopheeffatuu jedhu. Maa uf tuula namtichi kun? Shari'aa Islaamatti namni bakkuma teessoon itti dhumte taa'a duuba. Bakkuma teessoon itti dhumte duuba. Alaamaan tun hubbu zuhuur jedhaniin, mul'atuu jaalatuu jechuudha. Hoggaa nama bira mul'atuu jaalatuun si dhagayamte, iimaanni laafee beekuu barbaachisa. Alaamaan tun alaamaa iimaanni laafutii jedhan. Allaahumma, nam tokko amma manguddoo yoggaa alaa seente, namni tokko ka caalimaa yoo namni kabajuu qabu tokko yoggaa seene, namni tokko ka'ee nama teessisuun ni jira. Tanaami taninan jiru. Rakkoon irra haasa'u jirru amma ta nama taa'uutii mi ta namticha seeneeti duuba. Namtichi seene maaltu itti dhagayama yeroo san? Asi amma bakki eeguu barbaannu malee wal teessisuun hin jiru jechuudhaafi, manguddoon teessisan jechuudhaafi, nama guddaan kabajan jechuudhaafi. Laakiin namtichi sun humaatti dhagayamuu hin qabu duuba abada. Yoo jalaa ka'uu baatanis aaruu hin qabu, yoo jalaa ka'anis kana ka jechaa jirru. Malee namni akkuma dhagaa gurraachatti taa'ee manguddoo laala jechuu kiyyaami, akkasitti hin barreessinaa karaa maleetti duuba. Karaa maleetti akka hin katabne duuba. Abbaan alaa seenu immoo humaa itti dhagayamuu hin qabu duuba. Humaa itti dhagayamuu hin qabu duuba. Takka tana duuba, alaamaan hoggaa iimaanni laafee. Ta biroo maali? Bololaa fi anfariira Rabbiin nama gadhiisa duuba. Yaa jammaatoo, ruuhii tana Rabbi sabaata itti haa kennu duuba. Hanga argatan aminfatuu Rabbi nu haa kennu duuba. Yoo bolola Rabbiin nama banee, irra hedduun nama bololuu waan argateen argu, waan dhabe malee duuba. Waan argate sumatti hin mul'atu. Tama dhabde qofaas hin mul'ata duuba. Alaamaan tun raahaa dhabuudha. Namni yoo xiqqoo qabuun aminfanne, namarraa doynoomuu, waan Rabbirraa doynoomuu, kheyrii silaa dalaguu qaburraa bakhiilomuu qofaa miti rakkoonsaa. Rakkoonsaa ruuhinsaa rakkoo keessa jirti namticha kana duuba. Li'annahu anfariiraadha. Sabaatan qabu. Gizee hunda akka nama zeerootti uf laala duuba. Ciisu raahaan qabu, nyaatu raahaan qabu, rafus raahaan qabu duuba. Anfariira yoo'au bolola Rabbiin nama gadhiisa yoggaa iimaanni namaa laafee ja'an duuba. Laalaa, dubbiin akkanaa hedduu hamtu. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam maal nuun je'e? Iyyaakum washuhha fa innamaa halaka man kaana qablakum ashuh. Bolola hin bololinaa, hedduu hin anfariirinaa duuba. Bolola irraa fagaadhaa. Nama warra amma duraa wanni halaake bololaa jedhan. Akkamitti? Laala, bololli kun doynummatti ajaje, ni doynooman. Rahima murutti ajaje, ni muran. Jallinatti ajaje, ni jallatan. Akkasiin karaa Rabbi irraa bahan. Akkasiin karaa Rabbi irraa bahan duuba. Iimaanni namaa yoggaa laafee alaamaan nama mul'atu alaamaa akkanaati duuba. Alaamaan biroo rakkoo obboleessa keetii si gammachiisuudha duuba. Namni obboleessi fi yoggaa rakkate ni silaa rifatu qaba moo gammadu qaba? Namni rifatu qaba duuba. Ati inumaa gammachuun si dhagayamu kissi waldi. Waagaas argatee yoo jette, kasaaraa si buutee beektu. Iimaanni si keessaa golommate. Wanni kun si rifachiisuu qaba malee akkamiin si dhaaddachisa duuba. Laa tushmit, laa tuzhiri shamaatata li akhiika. Laan nabiin keenya kiyyuu sallallahu alaihi wasallam. Obboleessa kee kan muslimaa rakkoo isa mudatteef, fashala isa mudatteef, gammachuu tee itti isa dhaaddachuu hin mul'isin. Rabbiin namticha san nagaya godheet si mokkoraa jee nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Abbaa fedhe haa ta'u. Wal dhabnilleen isin jidduu haa jiraatu. Ilma namaati, arrabaa ilkellee wal dhoyti jedhani, mufannolleen haa isin jidduu jiraattu. Yoo rakkoon itti buute hin gammadin duuba. Namticha tokko tokko cinqaa ture dur duuba. Tokko ni cinqa, ka cinqu sun ni du'e, ajalli Rabbii ga'e duuba. Namtichi cinqamu sun biyya hin jiru, du'a isaatuu quba hin qabu duuba. Gaaf tokko yoggaa saahiba isaa bira tilifoona dawwale, "Aboo, baga Rabbiin si gammachiise, unkan dassaalan," jedhi, "Baga Rabbi si gammachiise yaa aboo, maal baad bar abalu du'ee," jeen jee duuba. "Allah, akkami akkana naan jette?" jee duuba. "Akkamitti du'a namaa ati Rabbiin baga si gammachiise naan jettaa?" jee duuba. Shuuf, laal yaa akhi, yaa akhi, afa in mitta fahumul khaaliduun. Laala abbaa, laal, afa in mitta fahumul khaaliduun. Akkamit du'a sii hawwan, akkamit du'a gammadan? Yoo ati duute isaantu waa hafaa je. Waan ufii irraa ooltu nama gammadda malee waan ufii irraan oollee nama gammaduu taya? Abalu baga du'e jedhanii amma gammaduun ni taya? Ati boru duutaami. Qalbiin nama gariidha hizaabarra darreedha. Qalbiin nama garii hizaabarra darreedha duuba. Gammachuu mul'isuun gaariimi. Yoo gammachuu obboleessa kee dhaaddannaa mul'ifte, Rabbiin nama san nagaya godhee ati si mokkoraa jedha nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Ta biroo ammas, yoggaa iimaanni namaa hir'ate maaltu nama mudata? Ihtiqaarul ma'ruuf, kheyrii tuffachuu, toltuu waan jedhanitti yaaddawuu dhabuu duuba laal. Toltuun humaa si humaa kheyriin si yaachiftu waa takka illee. Tun gariin faan sunnaadha, gariin faan sadaqaadha, gariin faan numa tuffattaa'u, takka illee waan keessaa dalagan hin qaban duuba. Laalaa, gaaf tokko namtichi tokko nabii keenya dhufee sallallahu alaihi wasallam, faqultu yaa rasuulallah, inna qawmun min ahli albaadiya. Shuf, gaafii akka itti bareeddu. "Yaa ergamaa Rabbi, nuti warra baadiyyaati." Laalaa dubbii ajaa'ibaa. "Yaa ergamaa Rabbi, nuti warra baadiyyaati, mee waan takka ta Rabbiin nuun fayyadu na barsiisi, yaa ergamaa Rabbii," jee duuba. Warri baadiyyaa kun yaa'iis hin danda'u. "Mee wahuma Rabbiin naan fayyadu takka na barsiisi," jennaan nabiin maal jeen? Laa taxqiranna min almacruufi shay'an walow an tufriga min dalwika fi inaa'i almustasqi. Toltuma macruufa waan jedhan hin tuffatin. Osoo weelkaa kan kee keessaa bishaan weelkaa obboleessa keetitti qiccillee je, qodaa keessaa qodatti. Gammoojjii ni beeytan, warri baadiyyaa bishaan wal obaasuun, bishaan walii qicuun. Amma bishaan yoo nama obaafne asitti amma rakisha hunuma fidanii asi guuranii amma laaltee gartaami. Namni bishaan kana yoo bitee nama kenne akkuma wama takka ta wama barame takka fakkaata malee waan sawaaba galmeessuun se'u bareedduun namaa duuba. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam osoo bishaan qodaa kee keessa jiru obboleessa keetii qiccellee ma'ruufa yoo toltuu hin tuffatinii jaa duuba. Hin tuffatinaa, waan sawaaba Rabbi irraa galmeessu hin tuffatinaa. Waan barakaan keessa jirtu hin beekan. Intalti takka saree bishaan obaaftee jannata Rabbii seente duuba. Intalti immoo dalagaan sii, hujiin siidhaa biyya keessatti maali yoo jedhan, nama badii dalagu, sagaggaalummaa badii dalagu turte duuba. Saree dheebotte bishaan obaasuun rahmata Rabbi hirkatte duuba. Namtichi tokko damee mukaa takka kararraa muree, ra'aytuhu yataqallabu fil janna, nabiin sallallahu alaihi wasallam isaa jannata keessa akka bashannanuun arge jee duuba. Sababaa muka tokko kararraa mureetiin. Khayriin tuffatinaa. Sharriis hin tuffatinaa. Dakhalat imra'atun annaara fi hirra. Intalti takka sababaa adurree takkaa jahannam seente jedhe nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Adurreen wallee aanan jalaa dhuydee cinqiteensa. Adurree warra baadiyyaa takka ni beektanii, ta nama cinqitu takka ni beektanii mi? Adurree maal goote? Namittiin tun hiitee agabsitee ajjeefte duuba. Yaa ummata keenya, ilaalaa, shuf yaa akhi, rahmata dhabuun akkatti badu. Hanga isiin beelaan duutu goote. Dakhalati naar, ibidda seente jedha nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Shuf, bashoon adurreen, yaa abbaa kiyya, hanga isiin umrii dheerattu yoo dhooytee daftee duutu bar. Mataa keessa yoo dhooyte lubbuun irraa ba'uun ni dheerata. Ta beelaan duute akkatti hamtuu gartee. Izan namittiin ibidda argatte duuba. Ibidda argatte. Hamtuus hin tuffatinaa. Kheyriis hin tuffatinaa. Iimaanni namaa yoggaa laafe waan akkanaatu namatti dhufa duuba. Mee gabaabsinee sababaan isaa maali? Hafarsinee akka gaaritti. Sababaan iimaana namaa laaffiftu yoo maali? Yoggaa jedhan sababaa hedduun jira duuba. Akkuma reefu jennu kana dilii bobba'uu fi wanni adda addaa kun hundinuu sababaa ta'uu danda'a. Ammoo yoggaa takka lama laalle, namni hoggaa ka'ee hawaa iimaanaa bakka masgiidaa, bakka salaataa, bakka jam'aadhaa, bakka iimaanni jiru takka irraa fagaate yoo'u godaane, yeroo dheertuu bakka kanarraa ture, sababaan tun sababaa iimaanni isaa ir'atuuti itti taati duuba. Nama dur wajji Rabbi abbadu, bakka dur itti abbadu, bakka dur itti salaatu, bakka dur kheyrii itti dalagurraa fagaatee warra kheyrii wajji adda fagaate, sababaan tun sababaa ir'ina iimaana namaa ir'isuu taati duuba. Laalaa Rabbiin alam ya'ni lilladiina aamanuu an takhsha'a quluubuhum lidhikrillaahi wamaa nazala minal haqq walaa yakuunuu kalladiina uutul kitaaba min qablu faxaala alayhimul amad. Zamanni irra dheeratee, zamanni isaaniitii fi ka anbiyaa isaanii jidduu jiru dheeratee, qalbiin isaanii goggoyde jee duuba. Eega anbiyaan biraa deeme, zamanni anbiyicha wajjin turan bareedaan sun achi dheeratee, Ummanni kun zamana tokko hadiyyummaan isaan yoggaa mudatte iimaanni isaanii ir'achuu seene duuba. Sababaan iimaa namaa ir'isu takka tana duuba. Bakka dur itti salaattu, ganda dur itti guddatte, biyya iimaana qabdu, ganda iimaana qabu. Ganda kanarraa yoggaa fagaattee zamanni kan kee ture duuba, sababaa tana iimaanni namaa ir'ata duuba. Obboleeyyan iimaanaa qabda, ka dur wajji ibaadaa gootu, ka kheyrii wajji dalaydu irraa fagaatte. Dadhabbii sit dhufe. Namni muslimaa tokko qaliilun binafsihi kathiirun bi ikhwaani, ilmi namaa mataa isaatti namuu tokkicha. Laakiin obboleeyyan isaatiin heddummaata. Kophatti namuu laafaadha. Obboleeyyan isaatiin jabaata namni duuba. Yoggaa obboleeyyan kana dhabde ala sababaa iimaanni namaa laafuu namat taati duuba. Hasanul Basriin akki je'e rahimahullahu ta'ala, ikhwaanunaa aghlaa cindanaa min ahliinaa, obboleeyyan keenya ka islaamaa ka Rabbi wajji gabbarruutu aalii teenyarra nuuf caalaa jee. Maaliif? Obboleeyyan keenya ka diin sun aakhira nu yadachiisan, warri keenya immoo wahuma leeccalloon nu yaadachiisa jee duuba. Idan yoggaa obboleeyyan akkanaa dhabde, obboleeyyan akkanaatiin yoggaa adda fagaatte, sababaa iimaanni namaa laafuu namat taati duuba. Lammaffaan sababaan iimaanni namaa itti laafu qudwaa hasanaa jedhanii nama itti hidhattee wajji jiraattu, nama iimaana keessatti isa laallattu, sheekha si qaraayse ta'uu dandaya. Imaama masgida keessanii ta'uu danda'a. Nama tokko ka ganda keessanii Qur'aana nama qaraa'isu ta'uu danda'a. Namuu imaama qaba. Sharrilleen imaama qabdi duuba. Maasiyalleen imaama qabdi duuba. Imaama kheyriidhaa ka dur itti hidhattee wajji deemtu san, imaama san yoo dhabde, nama kheyrii keet isa laallattu san yogga dhabde, sababaa irraa fagaatutiin, sababaa adda addaatiin iimaanni namaa laafuun nama dhuftiya. Laala, nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam sahaabaan akkam jedhan? Hogguma nabiin keenya nu biraa aakhiramee fuula Rabbii isaa deeme sallallahu alaihi wasallam, ankarnaa quluubanaa jedhan sahaabaan duuba. Hogguma nabii keenyaan adda baane qalbii teenya afaanitti wallaallee jedhan duuba. Barsiisaa ummataa ka Rabbiin rahmataaf erge nabii keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam caayaa isaa jala taa'aa turan. Yogga inni fuula Rabbii deemu itti dhagayamte duuba. Hidhannoo san uf duraa dhaban duuba. Hidhannoo kheyrii san, hidhannoo rahmataa san, hidhannoo kabajaa san yoggaa uf duraa dhaban, qalbii teenya afaan itti wallaalle jedhan sahaabaan duuba. Namni hoggaa nama kheyrii keetii isa laallatee jala deemuu dhabe. Sababaan tun sababa iimaanni namaa laafuudhaan nama muddii jedhan. Sababaan tana kana sababaan dhukkubaa duuba. Sababaan biroo ta sadaffaadhaa ilmii shari'aadhaa dhabuudha. Ilmii diin, ilmii ambiyootaa, ta Rabbiin ambiyoota ittiin erge, ilmii tana dhabuun sababaa iimaanni namaa laafuun namatti taati duuba. Asi musiibaan guddoon duuba. Amma nuti mee maali wanni ilmii tanarraa wanni nuti nu bira jiru? Masgida kana nama meeqaa itti deemee irraa dhaggeeffata? Umrii teenya, akaakuu abaabuun keenya qul huwallaa sadeen beeka. Qul huwallaa sadeen ni beeytanii dubattuu isin? Ni beeytanii mi qul huwallaa sadeen? Haaya. Aayatal kursiyyii yoo? Hangana beeyna umrii waan kana kiristaanni biyya teenya taa'us ni beeka. Amaarri biyya teenya guddatte. Du'aayii taaziyaa taa akka jee. Qul huwallaa sadeen, Faatihaa, wa ilaahukum, Ayatal Kursiyyi. Deemaa hunoo kaafira biyya teenya taa'u laala. Hunda akka bishaanii qaraan jiru. Warri carcarii fi oborraa sana guddate hin agarree isa biyya irraa turtanii isa. Wallee biyya irraa turtanii isa. Faatihaa akka bishaanii beekan. Hangam nuti beeknu san. Duuba nuti umrii akaakuu abaabuutti waan biroo hunda ni beeyna. Waan duniyatti maashaa Allah haddis walaa haraj xiqqeenyan iyyuu suu bare bariisaa natti himan jajan waraabessi duuba. Tun qaraasitu ittiin haajamtu. Waan leeccalloo waan birootti maashaa Allah. Hogga gama diin deebine qul huwallaa sadeen malee hin beeynu duuba. Yaa akii maal taatan ummatoo? Maal taatan? Waraabeessi akki jee jedhan dhageessanii? Ta garaa malee ta maqaa yoom nu dhibdee jedhan. Garumaan nu dhibe malee ta maqaa nu hin dhibne dantaa isaa maqaan jechuu. Garuma guuttannaan. Maal taatan ummata keenya? Wallaalli kun daangaa itti godhamuu qaba. Dubbiin qul huwallaa sadeenii kun warra du'ee fuula Rabbii isaa deeme irra dhaabbatu qaba. Rabbi rahmata haa godhuuf. Ilmoon dabruu hin qabu. Akaakuu abaabuutti warra qul huwallaa sadeen malee hin beekne hin taanu. Kunoo asi baratamaa jira Qur'aanni nama 18 amata bara dheengaddarraa ilaa baranaa ka Qur'aana fixe. Ka Qur'aana haffaze ka keessa jiru ganama kana odo ijaan garruu waraqaa ragaa kennaniif duuba. Hin jirtanii ganama kana isin as? Qur'aanni Ameerikatti ni qara'ama moo hin qara'amu? Yaa yoo nama gariitiin qara'amu. Ammoo dhiirti qaraatee ragaa itti fuutee nu garsiifte duuba. Akkana moo kanaami? Ni qara'ama. Izan qul huwallaa qofaami ummata. Ilmii shari'aa qooda irraa haa fudhannu. Ummata keenya yeroon dhufe masgiidatti naannawa masgiidatti ijoollee shabaaban arge duuba. Shabaaba bara dheengaddaatis jiru dargaggoota. Baranallee dargaggoonni haarawni karra ida'ame. Maashaa Allah yeroo boqonnaa isaanii makiinaa isaa kaanii kaafatanii masgiida dhaqan duuba. Fitinaa hunda jalaa dheeysan duuba. Ammallee Rabbiin achumatti dahoo isaanii irra haa qabu duuba. Kottaa gama Rabbii dheeysaa gara masgiida Rabbii duuba. Yeroo boqonnaa qabdan masgiida dhaqaa duuba. Fafirruu ila Allah. Karaan bahi laa malja'a walaa manjaa minka illaa ilayk. Fafirruu ila Allah. Dheefni tokko nama hin baasu caayaa kana jalan malee. Caayaa kheyriidha ka salaaha ka qalbii namaa tolchuudha. Talaallii yoo kittibaat waan jenni beeytaniimi. Waan guyyaa magaalatti haalli adda addaa si mudate eessa talaallii godhan. Sheekh Bashiir fa'aa talaallii godha asitti masgiidatti. Talaallii jira. Ni salaata salaata salawaata qur'aana khalaas. Jarmii fi wanni adda addaa ka guyyaa sun achi talaallii fudhatte duuba. Boru ganama qalbii fayyaatiin hojii teetiin deemta duuba. Kittibaati yoo feetanis ganda keenya ni beektanii mi? Kittibaati yaan malee figgiree lafa. Uma feetanii yaa baay'iseen. Yaa abbaa karaa kana dheeysaa ummata karaa kana rabbi isintti ulfeeysin duuba. Yaa ummata jiruu tana hanga uumame namuu jarrabee jira nin himin malee namuu qoratee jira jarrabee jira duuba. Wallee hiree himuu hin argatinii himuudhan feenee san an hin beeku duuba. Hiree himuu dhabee fi himuu dhan feenee an hin beeku addaan. Ammoo jiruu namuu jarrabee jira duuba. Ummata karaan sharriidha, hulaa sharriidha banuu dhabuudha dawaan siidhaan. Hulaa sharrii dawaan sin tuqu nan tuqin. Hulaan sharrii yoo takka banamte immoo cufuun siidhaa nama rakkisa. Abdallah ibn Abbas inna min jazaa'i sayyi'a, hamtuu galanni siidhaa hamtuma akkasiiti jedhan. Hoggaa ati tanarraa baate hamtuun lamaanii asii buute duuba. Qixaanni duniyaa, cuquubaatul macaasii fi duniyaa, wanni Rabbiin duniyaa keessa siin azzabu hoggaa ati tana jalaa fuute tuni bakka sii buute duuba. Sansalata kana odoo ati hin murre yoo Rabbi sii rahmate malee. Raahaas hin qabu. Namni ma'asiyaan lubbuu raahaa goosifti jee wallaahi ni kijiba duuba. Nama uf sobu jedhaniin duuba. Laalaa, bashannana namni biyya teessan tanarra bashannanu hin jiru duuba laala. Hoggaa waan fiigee fiigee irraa bahe mee dubbisichi bahe hagam takka raahaa goota qalbiin teessi qabdi jeen wallaahi azaabatti jira siin jedhu. Jarribu. Dubbiftanii jirtan, qaraatanii jirtan, osuma agarruu akka nama hin garree, osuma dhageenyuu akka nama hin dhageenye, osuma beeynuu akka nama hin beeyne, hayaa si biraan dhabin, caayaa keetiis hin dhabin jee jedhu. Laa, kun Rabbi bira nama hin baasu. Rabbi bira nama hin baasu. Izan dardarri miilli xiqqaan ani waa isinillee hin dirqu, isinin dammaysa immoo. Akka nama nama ofiitii rifatuu tokkotti. Karaa masgiidaa kana ol dheeysaa. Fitinaan amma biyya amma qubannuu tun furmaannisii masgiida dheeysuu qofa. Yeroo boqonnaa qabnu masgiida dheeysu. Talaallii haa fudhannu. Ijoollee xixiqqoo tana talaallii tana jabeessaa duula kana. Torbaanii guyyaa 2 qaraatiin bara dheengaddaasis jeetuman jiraan. Torbaanii guyyaa 2 akka biyya Afrikatti yoo walitti dhooyne immoo guyyaa 200 hisaabama guyyaan tokkicha guyyaan lamaan kun. Warra guyyaan biraan rakishe akka keenyaa sanii waliin lakkaawan 200 lakkaawamu. Nuti ijoollee umrii qaraasifnee Quraana ficciisuu dadhabne. Nama guyya 2 qaraasisee torbaanii Quraana ficciisu asii agarre duuba. Ani waan akkan na ajaa'ibeen dhabe. Maaltu naa gale duuba? Rabbuma kanaatu akka Qur'aanni ummata kana keessaa hin banne fedhii isaatiin Rabbiin waan takka dabarse jechuudhaan beeke duuba. Qur'aana isiniin beekaa bara. Hamma inni oloo dheertu isiniin beeka duuba. Namtichaan manaa kitaaba warra fiqii gurguddaa dursan mana keessa taa'ee qara'uu jira. Ijoollee xixiqqoo dhala. Aliif bee jalala tattaanii duuba. Ijoollee xixiqqishoon maal jeejan qaallichi kitaaba guddaa qara'u kun. Way karaa dheerina yaa joolle jeejan duuba. Yoomuma bakka tiyya tanaan geessanii yaa ummata dhugaan isinii hima duuba. Dhugaan Rabbuma bira jirti. Nama torbaanii guyya 2 qara'ee Qur'aana fixee waraqaa ragaa fudhatu Minisoottuma sanatti arge duuba. Ta birootis gana argumaaf teenya. Maaltu naa gale duuba? Rabbuma kanaatu fedhii isaatiin akka Qur'aanni ummata keenya kana keessaa hin banne Rabbiin waan tokko dabarse jechuun naa gale duuba. Isin namni biyya teenya dhuftan Dirre Dhawaa dhufe as ni jiraami? Qur'aana ijoollee ustaaza kophan mana kaayanii fi amata jaha quusisee ficciisuu dadhaba duuba. Aboo ati waa takka hin qaraasitu ni ari'an ka biroo fidan. Namni gaa keenya rakisha maashaallah waan nama Rabbi nuuf kenne. Ati humaan qaraasitu jabbaa itti boodan ustaaza 10 itti fidanii ijoolleen juuza 10 bira dabartu duuba. Ustaaza 10. Hunoo narraa kataba namni beeku ni jira ammas keessa duuba. Ustaaza 10 juuza 10 gaafa juuzni 30 dhufe ustaaza 30 duruu mana seenee duuba. Aboo kana kaa asumaan amata tokko ol deemee Qur'aana fixu. Haadha wanni hundi ni taati duuba. Dalaganii nu garsiisan. Yaa obboleessoo mandi'ee si dhageessisee hanga'ee si garsiisee hanganarra mana sitti ijaaraa jee mana rooba dhufu deemaa ni gartaami hogga mandi'u maal jechuu isaati yogga filigdu maal jechuudha hanganarra mana si ijaaraa jee jalaa dheeysi jechuu. Asii ol gaa dhuubanii nama dhobaasan, cimmaaqii moo maal jedhiin hin taane, dubbiin akka dalagamu agarre. Namni ilmoo qabdan duraan illee bakka kana haawwanumaan fin bara dheengaddallee isinumaaf hin quudhe. Dhiirarraa keessaa'uu dubartiin teenya, haawwan keenya, hadaraa ilmaan keessan takkitu tana isinii dhaama duuba. Ilmaan keessan Masgiidu Tawfiiq sanitti hin dheeyfadhaa duuba. Dhaamsa hunoo gurra isin calawu, dhaamsa haadha teeysanii, ka abbaa keeysanii, ka ummata keeysanii. Yoo abbaa kanallee Rabbi akkaa gara dhoorke, halleettuu amma gaa abbaan garuu isin harkaan dhaqu, aangoo tanas Rabbi isin haa tursiisu. Amma abbaa isinumaa qaba abbaa kana ijoollee wanni geeysa. Abbaan gariin abbaa garii, abbaa akka isaa jaldeeysillee ni qaba yoo jedhan ni ta'a duuba. Ilmoon jaldeeysaa akki jette jedhan haadhaan: "Ummaa, na jaalatta na jibbita, walii si wallaalee," jette jedhan duuba. Yoom wallee gaafa waa hundi dubbatan san ta'uun ooltu. Akkamitti ummaa guyyaa asirra kayseen naan deemta, aduun na guba, ganama as jalan na qabatta, fiixeysaan na dhawa, an atiin tun na jaalatta na jibbita, walumaa fuudhaan gallee jette jedhan duuba. Wallaahi ilmaan kana ni jaalattanii ni jibbitanii, an gizee garii na dhiba duuba. Ruuhii isa qalbi qaama isaanii tiisaat, ruuhii ibiddarraa tiisuu diddanii. Quu anfusakum wa ahliikum naara waquuduha annaasu wal hijaara. Maal taatan? Balaa maaltu isini bu'e? Ilmoon teessan ibiddarraa najaa ba'uun feetanii? Ilmoon teessan musiibaa duniyaarraa najaa bahuun numa fedhaami namni? Maal taatan abbaa ilmaanii? Balaa maaltu isini bu'e? Gargaaraa haadha mana keessanii, irra wal gargaaraa. Ijoolleen tun "Ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah" jecha jiru dhabdee akka isin harkatti hin guddanne, akka isin harkaan dhumne ijoollee. Yaa ummata keenya, yaa ummata keenya, yaa ummata, iimaana kana tiisaa. Hoggaa qilleensa iimaanaa kana jalaa nama gaarii itti hidhatu jalaa fagaate, namni iimaanni isaanii laafa. Sababaan takka tana: ilmii shari'aa hogga dhabde, gorsa yogga dhabde. Guyyaa jum'aa kana, aboo ummata keenya, guyyaa jum'aa tokkicha kana hayaata irraa qabna duuba. Isin amma akkan odeeyfadhutti torbaanitti namni kun hujii isarraa guyyaa boqonnaa hin qabne ni qaba. Guyyaa boqonnaa qabdan ni qabdanii? Hujii an hujii hin beeku, naa himaa. Torbaan guutuu dalaydanii isin guyyaa boqonnaa qabdan moo hin qabdan? Guyyaa san guyyaa jum'aa godha. Fardiin Rabbii isin hin dabrin duuba. Namni jum'aa sadii wal faana dabarse, dhaggeeffadha hadiisa kana. Abi Hureyraan, Abdallah ibn Umar, nabii Rabbii dhageenye alaa a'waadi minbarihi yaquulu: "Layantahiyanna aqwaamun an wad'ihim aljumu'aat aw layakhtimanna Allahu ala quluubihim." Ummanni jum'aa dhiisurraa akka fagaatu yoo akka Rabbiin qalbii isaanii qollofufuu jee duuba. Namni jum'aa sadii uzrii shari'aatiin malee wal faana ina kana dhukkubni keenya duuba. Aboo, nuti ummata Islaamaati, ummata diin qabu, ka duniyaa qabu, ummata qabriitti amanu, ka qiyaamatti amanu. Jum'aan waajiba Rabbiiti. Yaa obboleessoo, waajibummaa bira dabree nama jum'aa sadii dabarse Rabbiin qalbii isaa kheyrii hundarraa ni qollofa jedhe nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Aboo ummata keenya, yaa ummata keenya, aboo jirullee jaalatuun akkuma jiruu waajiba Rabbiiti dabarsan jiruu ajaa'ibaati. Aboo, nuti Islaama, ummata keenya, yaa ummata keenya, aboo Rabbiin fayyaa nuu kennee torbaan guutuu dalagannee jum'aa tokko Rabbittiin qorqodinaa. Aboo, nuti ummata Rabbitti amanu, kennaan tun ta Rabbiiti. Aboo, guyyaan ka Rabbiiti, torbaan guutuu isaan nuu kenne. Guyyaa jum'aa saa'aa salaannu san Rabbitiin qorqodinaa. Salaata jum'aa hadaraa, aboo ummata, wasiyyaa Rabbii keeysanii, aboo ta ummata ufii ani dhaamsan isinii godhatu. An amma dura jum'aa dhiiftan jechuu kiyyaami, an keeysan beeku, ammoo hadaraa lubbuu tiyyaa fi isinilleef jum'aa Rabbii jabeessan. Kana tokko wanni diigee nu fixe. Kana qalbii qollofee kan nu fixe. Izan maal arganna amma? Guyyaa Jum'aa yeroo masgida dhiyaannee khuxbaa, gorsi khuxbaa guyyaa Jum'aa kun nu dabruu hin qabu duuba. Kana talaallii torbaanitti fuunu tanaani balaa tana firraa fachisuu dandeenya duuba. Imaamni masgida jira, guyyuu akka haajaa teenyatiin eegee gorsa nu dhiyeessa. Gorsa kana fayyadannee amna karaa Rabbiitti deemnu tana waan rakkoo ofirraa fachisaa akka nama bishaan keessa jiru kaan harkaan firraa dhawaa, kaan afaanin firraa jechaa mawjii kana keessaa ba'uu dandeenya duuba. Harka qullaa miti ummata keenya duuba. Sababaan takka sababaa ilmii shari'aa nama xiqqa bira xiqqaatu. Ta biroo hoo sababaan iimaana namaa laaffiftu, namni tokko hawaasa Rabbitti hin amanne yoo'uu hawaasa ma'siyaan isa keessatti zigaala hin qabne keessa mudachuudha. Hawaasa tokko mudate, dur nama nagaa turte. Hawaasa akkam si mude hireen? Hawaasa tokko ka ma'asiyaa waan jedhan hin beeyne, ka haraam waan jedhan hin beeyne, kullu shee halaal, kullu shee yajuuz, wanni tahu jedhan keessa hin jirre, hawaasa kana mudata namni duuba. Amma sababaan takka tana ta imaana nama laaffiftu duuba. Wanni dur ma'asiyaa beeytu hundi ijaan argaa oolta, laaftu deebite. Wanni dur irraa dheeysitu hundi laaftu deebite. Booda osuma deeman Rabbi namatti hin fedhinii qancarri nama mudata duuba. Amma sababaa agartan moo hin agarre? Amma nuti hawaasa akkam mudanne? Haraam nama hin beeyne. Waan dhoorkaa jedhan takka kan beeyne. Waan ni ibaada jedhan takka kan beeyne, waan ni dalagan jedhan takka kan beeyne. Izan hireen nu mudde, qabsoo jirra amma. Tattaaffii jirra. Tattaaffii tana keessa Rabbiin barakaa itti godha. Salaanni shanan biyya tana salaattan kun yeroo garii amma sawaaba Makkaa fi Madiinaa irra caala ja'a hadiisatti duuba. Wallaahi ka Minisoottaa kun salaata Madiinaa sanii gadii mi duuba. Li'annahu ibaadaa yeroo cinqii jedhaniin duuba. Al-ibaadatu fil haraji ka hijratin ilayya. Ibaadaan bakka cinqii afuuffataa ibaadaa bakka nagayaatiin wal hin mazzantu irraa oli tun. Ciniinnadhaa ummata keenya. Usbutuu. Sabadhaa. Ititaa. Injifadhaa ruuhii tana. Jabaadhaa. Rabbi iimaana isin haa jabeessu ummata keenya ta'u. Jabaadhaa. Sababaan takka sababaa hawaasa kanaa mudachuuti duuba. Ta biroo ammas heewasa duniyaati. Wanni iimaana namaa hir'isu heewasa duniyaati. Shuuf akka itti dalaynu ni beeytan. Jiruu laaltanii gartan. Namni akka itti fanaa'a taane laaltanii gartan. Ruuhii teenyallee irraanfate. Gariin keenya lubbullee irraanfate. Raahaa lubbuu isallee irraanfate. Hirriiba lubbuu isallee irraanfate. Nagaya lubbuu isallee eeguu irraanfate. Barbaada duniyaa fanaa'a ta'e. Sababaan tun sababaa iimaana nama laaffifturraayi duuba. As boodan fitinaa adda addaa, hamilee dheerachuu, maashaa Allah, abdii dheertuu amata dhibba meeqaa, hamileen tun, abdiin dheertuun tun waa hedduu nama. Dawaan maali amma? Gabaabdutti amma fuula gaggaragalchinee akka gaariitti hafarsinee, dawaan maali? Dawaa dhiisuun rakkisaadha. Dhukkuba dila kana haasoynee osoo dawaan dubbanne dhiisuun gaarii miti. Dawaa hoggaa jennu amma haarawatti dawaa takkaa namni hin argin tolfamee as baya jedhanii eegulleen nama rakkisa. Dawaan duraa, dawaan akka iimaanni namaa jabaatu, yoo'uu iimaanni namaa ititu, iimaanni namaa bakka deebi'u, qalbiin goggoydee akka itti jiitu, Iimaanni dhabame akka itti deebi'u, iimaanni laafe akka itti jabaatu, dawaan isaa Qur'aana Rabbiiti duuba. Qur'aana reefu haasawaa jirru kana. Dawaa biroo hin barbaadinaa duuba. Shifaa'uun limaa fi suduur. Waan as keessa jiru dawaan kitaaba Rabbii kana duuba. Rabbiin ilma namaa yoggaa uume ruuhii tana ni beeka, waan isii dawaa qabu. Qur'aana Rabbii buuseef duuba. Qur'aana Rabbii kana itti dalaguu, qara'uu, dhaggeeyfatuu hundi dawaadha duuba. Itti dalaguu, qara'uu, dhaggeeyfatuu duuba. Dawaa keeysa jira duuba. Qaala Allahu ta'aala: "Wanunazzilu min al-Qur'aani maa huwa shifaa'u wa rahmatun lilmu'miniin." Rahmata qalbiiti duuba. Dawaa qalbiiti duuba. Qur'aana kanarraa dawaa qalbii buufnee jedha Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Qara'as yeroo hireerkattan. Dubbisaas namni Rabbi isa beeksise, kan beeynes baradhaa, kuunis dhaggeeyfadhaa. Yaa akhii, makiinaa teeysan keeysa Qur'aanni haa jiraatu duuba. Makiinaa teeysan keeysa Qur'aanni haa jiraatu. Dawaadha. Yoo dubbisuu baattellee dhaggeeyfadhu, hamma karaa deemtullee ta'u. Kana wanni iimaana laafe jabeeysu, iimaana dhabame bakka deebisu. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam Qur'aana ka gallallaalu ta'e, ka Qur'aanni irra bu'e kun ka qara'us tahe, halkan nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam aayaata tokko osoo qara'u bulee jedhan: In tu'adhibuhum fa innahum ibaaduka wa in taghfir lahum fa innaka antal aziizul hakiim. Halkan guutuu aayaata tokkicha kana qara'aa bulee jedhan. Haa dubbifnu. Haa dawaa keessa barbaannu. Dawaa yoo godhatan malee dawaa namaan ta'u. Haa dawaa ufi goonu. Haarra barbaannu, akka dawaa godhannu haarra barbaannu, ummata keenya duuba. Akkasiin nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam, nabiin Aishaa maal jette? Gaaf tokko nabiin halkan tokko lafaa ka'ee salaataaf, "Yaa Aishaa, mee hayyama naa godhi, hoggu takka Rabbii kiyyan abbadaa," jeen duuba. Shuuf, nabiin keenya ajaa'iba qaba. Warra isaa wajji jira. "Aishaa, mee hoggu takka dhiifama naa godhi. Hoggu takka Rabbii kiyyan ibaadaa godhaa," jeeni. Aishaan maal jetteen? "Yaa ergamaa Rabbii, ani siis niin jaaladha. Sin dhihaatuus nin jaaladha. Waan ati jaalattus nin jaaladha." Shuuf, nama waa beeku. "Waan ati jaalatus nin jaaladha. Deem, hayyama sii godhe, ibaadaa godhi," jetteen duuba. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam wudu'atee salaata seenee jaadha. Osuma qara'u, osuma boo'u, osuma qara'u, osuma boo'u, dachii irra dhaabbatu jiise jedhan nabiin sallallahu alaihi wasallam. Laalaa yaa ummata keenya. Maaltu isa boochise? Waan dabree fi waan dhufu Rabbi si araarame jee. Maaliif booya? Maal dhabe? Isaa akkana boo'u, Bilaal subiitti dhufe jaan. Bilaal subiitti dhufee salaata ga'e, azaan salaanni ga'e jechuu itti himuudhaaf hogga dhufunoo nabii boo'uu arge. "Yaa ergamaa Rabbii, maaliif boocha? Qad ghafara Allahu laka maa taqaddama min dhanbika wa maa ta'akhkhar. Yaa ergamaa Rabbii, Rabbiin waan dabre si araarame, waan dhufus si araarame, maaliif boocha? Maa of iraarsita?" je'eeni. Yoggaa kana nabiin keenya, "Afalaa akuunu abdan shakuura? Shukrii Rabbiitiif boohuun qabu yaa Bilaal? Laqad nazalat alayya lleyla, aayaata tokkoon narra bu'e eda, weeylun liman qara'ahaa walam yatafakkar fiihaa. Yaa khasaaraa nama aayaata kana qara'ee ka keessa gadi hin laalin," jedhe nabiin sallallahu alayhi wasallam. Inna fi khalqi samaawaati wal ardi واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. آيات خنان نبي ربي صلى الله عليه وسلم. Aayaata kana nama qara'ee waan isa keessa jiru gadi hin laalin, yaa khasaaraasaa, yaa hoongoosaa, jee nabiin sallallahu alaihi wasallam. Laala, halkan guutuu booye, halkan guutuu booyaa buleetu. Qur'aanni akkana qalbii namaa jiisa. Gorsaa keessa jira, qaceelfamaa keessa jira. Shayyabatnii Huudu wa akhawaatuhaa. Laala, Suuratul Huudii arriina facaase jee nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Idan Qur'aana Rabbii qara'anii gallaaluun dawaa iimaanaatii jedhan. Sahaaban dur Qur'aana qara'anii gallaalaa turan jedhan. Abuu Bakri salaatuu hin danda'u jedhan hogga qara'u, sababaa booyinsaa jedhan duuba. Qur'aanni humaa nutti faaneessuu dadhabe duuba. Ummata keenya, tokko dawaan wal'aansii qalbii fi iimaana laaffatee qaraatii Qur'aanaati jedhan. Ta biroo guddina Rabbii yaadachuu jedhan duuba. Aboo, Rabbi guddina isaa beeku gaarii duuba. Amma namni hogga nama tokkotti haajame, namni haajamaan tokko hogga nama tokko ka aangoo qabu tokko dhihaate, akkamiin nama dhihaata namni? Mee tajribaa godhaa. Walumaa galatti gaa wanni iimaana namaa ka du'e kaasu dalagaa gaarii heddummeessuu, kheyrii heddummeessuu, sawaaba. Ta biroo ammaas sodaa Rabbii qabaachuu, akka Rabbiin khaatimaa nama hin balleessine, akka Rabbiin booddee nama hin balleessine, Rabbiin waywaachuu, uf yaadachuu, gizee hundaa'uu Rabbii fi kadhachuu. Haalli akkanaa kun gabaabsinee iimaana laafe fi sababaa laaffiftee fi. Dawaasaa gabaabdutti yeroo tana keessatti gaa hafarsinee irra buufnee, Rabbiin barakaa keessatti haa godhu jechaadha.